Isa moo, isa moo, muka ija isaa nyaatanii jiraatanii, isa jennata Waaqayyoo keessa jiru hin argatu qajeelonni arguudhaaf jiru. Hamma dhumaatti dhaabachuun gonfoo jireenya argachuun, hamma dhumaatti dhaabachuun gonfoo jireenya argachuun, gammachuusa daariin qabu, gammachuusa, gammachuusa daariin qabu, gammachuusa, faarfannaansa daariin qabu, faarfannaansa, faarfannaansa daariin qabu, faarfannaansa, faarfannaansa daariin qabu, faarfannaansa daariin qabu, faarfannaansa. Dudduuba keenya laalu dhiibne fuulduratti deemna. Waan darbeenis of hin ceephaanu, waan haaraa dhageenya. Dudduuba keenya laalu dhiibne fuulduratti deemna. Waan darbeenis of hin ceephaanu, waan haaraa dhageenya. Bishaan jireenyaa Iyesuus, bishaan jireenyaa, buddeen jireenyaa, si arguu dhadeebuun keenya. Bishaan jireenyaa Iyesuus, bishaan jireenyaa, buddeen jireenyaa, si arguu dhadeebuun keenya. Yesus. Abiyyee uumamaa geejjiba nu godhee, duumessuu nu baata gaafa nolii jedhee, hochoo nutti baasee kaanee balaliinaa, jallaa nu tolaalu dachaa danqaarinaa. Gaafa biyyi lafaa raawwattee dhidhimtu, addunyaa raadaa nuun kan nu simattu. Biiftuu ifee dhaabne kaan humni isaan laamne nu eegaa jira. Mootii moo'ee niifne kan jaarraan ittiin uumne nu eegaa jira. Macha qulqulloota warra mudaa hin qabne nu eegaa jira. Waaqayyo abbaa, ilma, hafuura qulqulluu nu eegaa jira. Isa moo, isa moo, muka ija isaa nyaatanii jiraatanii, isa jennata Waaqayyoo keessa jiru hin argatu qajeelonni arguudhaaf jiru. Hamma dhumaatti dhaabachuun gonfoo jireenya argachuun, hamma dhumaatti dhaabachuun gonfoo jireenya argachuun, gammachuusa daariin qabu, gammachuusa, gammachuusa daariin qabu, gammachuusa, faarfannaansa daariin qabu, faarfannaansa, faarfannaansa daariin qabu, faarfannaansa, Faarfannaansa daariin qabu. Faarfannaansa daariin qabu. Faarfannaansa. Warra kasaaf gonfoo gadeebi'aan adeemne, kaan ulfinaa kaan fayyinaa, kaan ulfinaa kaan fayyinaa, nu fidee dhufaa ijaan arginaa. Warra kasaaf gonfoo gadeebi'aan adeemne, kaan ulfinaa kaan fayyinaa, kaan ulfinaa kaan fayyinaa, nu fidee dhufaa ijaan arginaa. Kan fayyinaa, kan ulfinaa.